Godhannu asitti himu. Kan dhagaan ta'e dhaggeeffadhu. Waan namni siin jedhu dhagahime. Gabbiyee. Atii fi nama bishaan dhagar naqu tokko. Dhugaa feeta? Hundaa'u. Ana gartee dubbiin ati natti himtu asii fuudhan asiin ganna qaba. Waan takka. Hundee Jechi keessatti kee miti. uummata kaan natti hin fakkaatu. Rakkoon qabu. Dhugaa ni feeta? Akkas jechuun bara ammaati. An si biratti yaa'anii baqa waan takka gatii waan qulli ta'u hin qabu jechuudha. Si biratti Anaa si biratti hin qabne. Anaa si biratti hin qabne. rakkoon qabu. Hundaafuu gartee rakkoon qabu urjii. Taa'ee kan gabbee dhufu. Gabbaatee eessa beekta? Haras gabbeen haajaa fi haajaa fi gabbaa dhaggeeffadhu. Kai turtee jirtaa kai. Hayyee kai. Kai deemu. Meeti akkanatti urjii yookaan musi dubbatu afaan akkanatti nama afaan bu'uurniiti. An nama afaan hin fuudhu. Nama waa keessatti argee hin lolan. Baraati Nama waa keessatti ati amma nama bara mee mudate bifa bifa kanaan bara amma ati akkamii baqa ani ajjistaa bara akkuma hayi namni takka bara dhugaa wal jaalatu fuulduratti bultii waliin jaaree yaan bas yoo amma wal kabajne gaafa bultii wal jaarre si na kabaja dhageeffadhu ogon ammoo asi dubbadhu osoo dubbii ijaa hin finne na afaan wixii jirta urjii Atiitu gartee mi. yoo na dhageessu ta'e Ati iftiraama na dubbisu jira. Iftiraama akkamitti dubbisu jira. Osoo na jaalattee gartee mi waa'ee na qabu wajjin na jaalatte jennaan yookaan takka amala na qabu narraa murtee na jiraatte jennaan jaarsitii yaa sirraa muraa. Osoo akkas hin taane Kee amala sana akkas maal sirraa mure amma na dhagaan jirtu bara. Dhagaa jiru qamaanis dhagaa sila. Nan dhageera boqobboo beektis nan dhageeni garuu immoo Maal feetare? amma mashaakila hin barbaadu. Mushaakila maal barbaadu sin jaabana. Nan dhageessu. As dhuftee hin jennu bara. Mucoo tana siistamaan wanta godhuun barbaada. Sossobee itti fakkeessee jechuun mucoo tana. Si malee. Maaltu sobuu fide jaartii mi dhugaatti mi si Kalaas keessa ittiin himanii gabbeetti ilaalan mara geeffadhu. Maal gabbaatti ilaalta? Tarii. Ilaaltu. Maal gabbaatti ilaaltu? Maal jaarteeti? Kalaas deemee xiyyaa wayii deemee Deemtee yaameeti. jettu jala Ijjitan deemi. duratti ittiin Manguuttatti argadhu haasii galchan. afaan afaan akkamii isaati. Afaan akkamii beeka? Deemeeti ilaala. Hojii Maal namni gaafin. qoy qoy maal irraa feetame? Maali mucoon tun aaru jirti fakkeenyaaf waan biraa. Haadha ilmoo teetitti moo? Jaartii teeti Ati moo? kan nama dhaggeeffatu diina namni. Nama haa deeme mata dubbiitti deeme jettuma isaatiif deeme haa deemu jala hafe kan kuttee haa kuttu achuma nama maa taatu. Silaa kuttee silaa bareedaa osoo kuttee akkasitti kuttee bara furmaata. Maal ree? Maal ree? Maal? Yaadi ishii beekuun inni isaa hojii. Yaadi isiiti. Eewa. Isiittu maal isa? Kanas gaa Maal isi isi maal? Waan maal Haala taate biyya kan haala biyya tanaa keessa akkaataa namni akka biyyatti deemu malee mush osoo hin taane yaadi ishee anaaf beeka ishee ati ani waan ishee yaaddu hin beektu. Maal yaaddi? Hedduu ani amala ishee Isiittu waan maal yaaddi? yaaddu Oyi dachee nama jalaa marti moo samii nama Akkasii gubbaa miti gaa marti? amma Tana dhitte isiittu loltee nama bulchitu. Awwa namni gaafa si waa godhu barbaada. Yaa fi namni barbaasa dandeetti bar maal sodaatu nama keetii maal sodaattaa? Ani si mufachiisuun fedha. Mufachiisuun Eeyyoo, fedhu. ishee. Bara reefu si meetiin jira. Ni jaalataa si jee mufachiisuun fedhu mufachiisuun fedhu jechuu jirta. Taraa beekti taraa dura deemtee Yoon jirta. jaaladhe dhugaan si himan. Haa, maaliif mufachiisuu jibbite garuu? Naaf himi. Maaliif waan ishii yaaddu waan hin beekneef. Tarii amma yoo kana jaalattu waan biraa waan irra yaaddu dandeessi. Maal sirra yaaddi? Ati maa akkatti sodaatti ati dhiira bara dhiira barati. Na dhoon taane. Dhiira dhiira yaanii. Maaliif akkatti sodaatti qoy? Maali? Namaas jilche. Namas jilchimi. Akka san nagoos tunis nagooti yaada qabda. Egaa kijibtuu ati kijibaadha kaa. Dhalaa takkarratti ni maamtu himaa yoo qabdu. Ammaan tanaatti sodaatanis hin argiteemi. Dhalaa takkarratti bar mee naas hin teeti. Imaana rabbi siif haa kaddu si godha wallaahi. Hojii. Dhalaa takkarratti quufuu hin Yaani dandeessu. qishnaa qishnaa dhiisi qishnaa Qishnaa miti dubbii dubbachuu jiran dubbiitti qishnaa fakkaattu malee dhugaas dubbachuu jiran. Maali? Wallaahi tanarraa fardi si dubbachuu Laa jiran. nin jaallan si jira moo dhalaa takkarratti maal maali? Laa imaana qabdu kaasanii fi Qabdi imaana ati qabdu. taa amma dura si goote tunis na gooti jechuudha yaadaa qabda moo. Egaa kijibaadha bakka hundaa mul'atta bakka hundaa bakka gartee Haxxii dhalaa qabdu dubartiin. bakka dhalaan jirtu hin dhabamtu. Goja kanis moo seenti sanis moo seenti yoo arras serka borchi serka. Na gorsi. Namni akkanaa jechuun. Na gorsi deebi na gorsi. Egaa wallaalaan beekaa irraa barachuu Na kan gorsi na beekta. gorsi. Egaa wayi waan takka beekta. Ati wallaaltu sitti himuu qabu waan hin beekurra. Na gorsi rakkoo qabu suuta waa'ee na gorsi ta'uun amma jirtee wanta ani miti. Garuu hanguma mucoo tun asii gabbaasu kamuu mucoo tun asii ofu. Haga isin gabbaatu akka jirtu gabbaatu. Akka ishii Gadi baasaa akka jirtu mucoo hin laa osoo itti baasu. Deemin laal Na dhagi osoo itti baasu hin ta'in Waan biraa dalagu. osoo itti baasu hin ta'in isinuu baate kuttee. Tamaam maa deebisuu yaaddeeti mana kanatti. Ni jaalata haa jiraatu dadhabdee garaa si badu jira bara. Garaa dadhabdee isin asii deemu kana garaa si dadhabe. Deemfiti haa. Obsi ambar laal. Maal itti maal amare maal amare maal amare guddoodha. An keessi galchu. Jaartii ta'e an keessi galchu. Jaartii isin Jaartii tiyyee akkas akkas si barbaada. siif hin galchee sirti. Akkas akkas si barbaada. Daawwattee siif ta'e bakka jirtu ee sirti naatu si fida. Siif hin fida. Kuweetiin maali kun yoo akkam akkamitti yaani akkam nama amantaa yoo akkam nama amantaa. Bara kana jechuun jirtu. Afaan Oromoo Akka ati naan jechuun jirtu fi akka itti amma asoo jirtu tokko miti bara yeroo duraatti fi ammi. Awwa mashaqalaan yaa'ii La, amma ati maal jechuun jirtu? mana kana keessa mashaakilta kan fedhuun. Gabbaatiin mucoon yoo waan biraatiin yaada biraatiin jechuun. Nuti aartii waan jirtu yaani yoo san tari'an yaani yaada isiin beeku. Akka biraa takka yoo dhuftee asitti waan biraa takka kan dhuftee rakkoo dhaggeeffadhu. Ani yaada ishiin hin beeka. Maal akka yaaddu hin beekan isii. As dura waan ishiin dalaguu turte hin beeka. Maal si gootisa? Lalaan dhaggeeffadhu sodaa waan biraa Maal ati shakkite? Sodaa waan biraa Maal ati naguuti miti. shakkita? Sodaa waan Maal biraa ati naguuti shakkita? miti. Ammoo maal ni shakkaan? Shakku kun shakkuu miti bara. Ah, wal fuutanii dhosa wal Kun jiraachuu shakkuu miti jettan. an garuu yaani yaa'i. Dhosa wal jiraachuu jettan wal fuutanii. Barbaadu waan ta'eef. Urjii maasaa mataa hin dhukkubsiniiti. Ati Garuu mataa kun tanaas dubbatu jira afaan mataa na dhukkubsu jirta. afaan na An gurgurtu. dubbadheen firraa bu'aa sana ammas yoo aare ifitti gadi hin qabu. Tamam meemu. Mee sii mataa na Gaafu dhukkubsu jira. taa'iti gabbiyaan dhufa urjii. Hin baatu taa'e. Eessatti deebita qoy? Hin deemtu qoy. Maali hidhaan jira. Hidhaa jirti. Ana anas. Bifa kanaan duba kamitti Ana mootummaa anas. Dhaggeeffatu waan maan tana. Kanaaf nama yaani mee kanatti wanta hin jiiniiti. Tasgabbaa'e kun nu asitti himu. Kan dhagaan ta'e dhaggeeffatu waan namni siin jiru dhaggeeffame. Gabbiyaan. Atii fi nama bishaan dhagar naqu tokko. Dhugaa feeta? Hundaafuu- Ana gartee dubbiin ati natti himtu asii fuudhan asiin gannaqan. Waan takka. Hundee Jechi keessatti kee miti. uummata kaan natti hin fakkaatu. Rakkoon qabu. Dhugaa ni feeta? Akkas jechuun baramaati. An si biratti yaani baqa waan takka gatii waan qullee ta'uu qabu jechuudha. Si biratti Anaa si biratti hin qabne. Anaa si biratti hin qabne. Rakkoon qabu. Hundaafuu gartee rakkoon qabu urjii. Taa'ee kan gabbee dhufu. Gabbaatee eessa deemta? Haras gabbeen haasaa fi ajaa fi gabbaa dhaggeeffatu. Kai turtee jirtaa kai. Hayyee kai. Kai deem. Urjii. Taa'ee hundaafuu hin deebi'a waliin deebi'a. Ni deemta. Ni deemta. Hin deebiin atu achumaan isii wajjin nama ta'e. Jaartii ta'e ta'e jedhee deem deemta achumaan deem. Hin deebiin mana kanatti. Waan inni deemuu sanuu hin beekaasa. Deem jee nama booda yoona isheen hin seetu. Intala namaa san fuudhuun oolu wallee inni fuudhee dhosoo wal jiraachuu jira malee nagaa fayyaa isin uffachiisuun fadhu minaamin fiti fuula kee duratti akka jaalattu yookaan akka hin jaalanne himiif hin jeen. Fuula kee duratti fideeti waa jaanii fuula kee duratti mufachiisuun barbaadu minaamin jechu jira. Oga kanaa kan inni duuba jaalala isaaf hin qabu jechi jaalatu akka ni jira. An jechu daawwatootaaf kabajamtoota kiyya yaadnummaan isaaniituu naaf hin galle uummata kana. Haga ammaan tanatti yaada isaan barreen. Ana bira na fakkaatetti isii biratti isii fakkaata. Innis isin jaalataa isin irraa isa hin danda'u, nas ni jaalata narraa isa hin danda'u. Yookaan isin lachuutu isin hin jaaladha. Yoo isin lachuu walirratti isin fuudhe nan heerumtanii maal hin jenne wal bira nu fidee naaf isin tun nadhoo koriiti. Yoo naaf ta'e nin jaalladha yoo naaf hin taane ofirraan dhiisa. Kun normaala. Garuutu nama kijibuu qofaatu fokkota malee dhugaa siif himu dhugaan hin fokkottu. Bakkuma fedhettu dhugaa si fayyadama. Kijibni garuu yeroo si fayyada malee dhugaa yeroo hunda si fayyada. Inni ammaan tana namni akka isaa kun gartee namni sobaa yeroo hunda deemu namni nama sin jaallatee nama kijibu. Akka jaalalaa si miidhatti kan isa miidhu rabbiin itti fida. Akkoo inni si sobe kanatti ta isa sobdu itti dhufti. Maal jennaan namni jireenya namaa keessa gaafa seenee jireenya namaatiin laaga jireenya namaatiin booressa jee jireenya isaa akka booroo rabbi sirraan galchee. Inni ammaan tana kutee jira micoon fide jee. An dhorkinaan gabbeetiin deebi jee kutee isuma bira deemanii beeka yaan isaa naa gadi jirani. Nama isarra yaadu malee nama isaa gadi yaadu miti. Nama isaa ol yaadu yoo ta'e malee. Garuu inni ani jechuun akka nama takkatti an sin jaalladha jennaan gaafa dhiira dhiira takka gaafa jaalatte haga jaalattu yoo himteef wallahi tuffatamtuu nama gatii hin qabne nama garteemi wallaalaa nama maraataa akkas taata. Gaafa nama takka jaalatte nama san haga jaalattu itti himin. Jaaladhu. Jaaladhu garuu dhokfadhuuti haga jaalattu waan beektuuf itti himuun sun maaliif furmaata? Itti himuu yoo ifuma tuffachiisu taate malee wanti takka wanni ati harkattu hin jiru isa san bira. Garuu osoo jaalattu dhokfadhuuti wajji deema akka nama takkatti. Dhiirti gaafa ati haga itti jaalattu si barte ol baatee matarratti si micaa'uu beeki. Inni ammaan tana waa hundaafuu anaatu tuttu gartee bakka inni jirutti bira dhufe. Tanaaf har'aan tana ina jaalti jaaluma kiyyaaf achii kaatees dhuftee jechumaaf kana hunda ta'u jira. Anis ammaan tanaas booda if arguu qaba, if baruu qaba. Garuu wanni ani sirraa baruu barbaadu ammallee ammallee yoo intala isa yoo dhugaan hin jaalanne dhugaa kanaaf himu. Yoo ammoo jaalate Allah taale kaa waliin jiraatan akka nama takkatti jireenya namaatti laaquun fadhu. Jireenya namaa gaafa laaqxee kee laaqama waan ta'eef. Inni ammaan tana intala isuma bira kutee malee harri takka harri inni deemee jiru haa dhufu ba. Waliin gaafa isaan dhufanii nin bara waa hundaa'u akkuma inni nin bara jee guyyaa sanillee gartee biruma qaqqabaa achuma deema asuma deema dubbii isaa afaan irraa dhabeetiin afaan irraa wallaalee itti dhiise. Arras yoo akkasuma taate borus ni mallaala. Ani waa hundaafu isa gartee mi ifirraa baruu qabu. Ilma namaa takka osoo gartee mi silaa itti osoo itti dhiyaanne firaa barta waan hin ta'e. Garuu erga itti dhiyaatte illee ilmoo barta waa hundaafuu rakkoo hin qabu. Anillee gaafa waan takka taate barnoota siif taate wani takka amma yoo inni dhugaan intala tana osoo jaalattus hin jaaladhuu jee na kijibee ani tana immoo sin jaaladha jee kijibaan na hojii deemaa yoo jiraate isas gartee mi insha Allah innis ta'e isaan hojii isaanii harkata anis barnoota naaf taati. Ganaa hin shawwadamu abbuma fedhe yoo fuutee. Nama si jaalatu fi nama si jaallanne garuu ijarraa beektaa namni si jaalatu jechaan osoo hin taane gochaan si garsiisa. Isas Arraan tana irraan bara wama hundaa'u ta'e inni kutee jira. Haa dhufu haa micoon akka gartee irra dawwaltee bakka jirtu himteefitti natti haasoo jira garee tana hunda. Bakka isiin jirtu akka quba qabutti deemee fidee dhufaa minaamin micoo san mana yaanii hallii godheetiin akka nama takka takka isiin asii deemtu godha maal jechu jira. Isiinu deemte duraanuu ni oofa jechu jira. Deemte erga isiin deemte maaltu mandisne achumaan deemte dhabamaa taatu maaltu fiduu fide. Mana kana fiduu deemu ni jaalata kaa jalaa hafuu dadhabee garaa dadhabee garaa booroo jira bara. Garaa dadhabee takkana jala maraatee kanatti wanti ta'u jira malee osoo hin jaalanne haala soositiin akka feetaa oolte maqaa isiitu hunda'u kalaas dantaa isiitti jeetti dhiisa. Garuu waan jaalatuuf akka inni jaalatullee osuma hin beeku garuu amanuu dide sammuu kiyyaan na amanuu dide.